Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam jirtu? Kun Finfinnee Maltiimiidiyaati. Finfinnee Maltiimiidiyaa irraa yeroo odeeffannoo isin biraan geenyu irratti argamna. Odeeffannoo irraa qindeeffachuun isin biraan kan ga'u Anaagaa Jimaati. Haga dhumaatti nu caqasaa jechaa oduuwwan irraa of harkaa qabnu keessaa ilmi Oromoo Harargee tokko Finfinnee Boolee Bulbulaatti ajjeefamee argamu, Taanzaaniyaatti godaantonni Itoophiyaa 9 balaa konkolaataan du'uu fi kaan ammoo madaa'u, biyya Burkina Faasoo keessatti aangaa'ota dhiyeenyaa fonqolchaan bulchiinsa fudhatan irratti ammas fonqolchi yaalamuu dabalatee dhimmi basaaltota Raashiyaa to'atamus kanneen of harkaa qabnu keessaati. Haga dhumaatti nu caqasaa jechaa kallattumaan gara sanattan isin dabarsa. Dargaggoon Oromoo tokko magaalaa Finfinnee aanaa Boolee Bulbulaa keessatti ajjeefamee argame. Ilmaan Oromoo bara aangoo Abiy Ahimad qaamota barbaadaniin ajjeefamee reeffi gatamuu fi abiddaan gubachuu itti fufuun torbee darbe keessa magaalaa Finfinnee keessatti dargaggoon Oromoo tokko ajjeefamee reeffi argamuu maddeen himanii. Fulbaana 17 bara 2023 dargaggoon Oromoo lixa Harargee aanaa Gammachiis bakka Hoomachoo jedhamutti dhalatee guddate Aliyyi Abdullaahi jedhamu Finfinnee aanaa Boolee Bulbulaa ganda Shammee jedhamutti ajjeefamee reeffi isaa argamee jedhan. Dargaggoo Aliyyiin jiruu fi jireenya isaa fooyyeffachuuf aanaa itti dhalate dhiisee achitti galee hojjetaa kan ture yoo ta'u, yakka tokko osoo hin qabaanne ajjeefamee reeffi isaa argamuutu ibsame. Qaamni dargaggoo kana ajjeese waan qara qabuun babbaqaqsuun qaama isaa kan diran yoo ta'u, yakkoonni akkasii ilmaan Oromoo irratti raawwachuu waan itti fufeef dargaggoon Oromoo qofaasaa malee akka daandii irra gubbaa hin deemne gabaasichi dhaameera. Gabaasni ajjeechaa ilmaan Oromoo irra ga'u inumaa dabalaa kan jiru yoo ta'u, guyyaatti yoo xiqqaate naannoo Oromiyaa keessatti namooti meeshaa maleeyyiin 10 ol ajjeefamanii oolu. Ajjeechaawwan suukanneessoo humna waraanaa mootummaan akkasumas qaamota adda addaan dhaqqaban yeroo adda addaa gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Gabaasa itti aanee qabnuun Taanzaaniyaatti godaantonni Itoophiyaa 9 balaa konkolaataan du'anii 7 irra miidhaan dhaqqabe. Balaa konkolaataa Taanzaaniyaatti godaantonni lammiilee Itoophiyaa 7 lubbuun darbuu fi kaan madaa'uu dhaabbanni godaantota idil-addunyaa IOM gabaase. Balaan kun kan mudate gaafa fulbaanaa 14 bara 2023 daangaa Zaambiyaatti yoo ta'u, konkolaataan godaantota lammiilee Itoophiyaatti jedhaman 29 fe'ee ture balaa mudateen lubbuun namootaa darbe. Bakki balaan kun itti uumame Riippaabilika Gamtaa Taanzaaniyaatti yoo ta'u, daangaa Zaambiyaa kan taate naannoo Nijoombee jedhamutti. Balaa kanaan godaantota 7 du'aniin alatti namoonni 9 madaa'anii godaantonni 13 ammoo achi buutee fi haalli isaan keessa jiran akka hin beekamne IOM ibsa baaseen eere. Oduu balaa kanaan guddaa gadduu kan ibse IOM namoota balaa kanaan miidhamaniif maatii isaaniif jajjabina hawwaa jedheera. Qondaaltonni IOM imbaasii Itoophiyaa Taanzaaniyaa jiru bakka balaan kun itti mudate deemuun odeeffannoo hunda argachuu fi gargaarsa barbaachisaa ta'e kennuuf hojjechaa jiru. Balaan kun rakkoolee hedduu godaantota gaanfa Afrikaa irraa gara Afrikaa kibbaatti imalan mudatu keessaa isa tokko agarsiisaa kan jedhu IOM. Rakkoo kana furuuf tarkaanfiin hatattamaa akka fudhatamuu qabu ibseera. Dhaabbatichi naannicha keessatti nageenyaa fi mirga namooma godaantotaa eegsisuuf jecha waayiloota mootummootaa fi waldaalee siivilii wajjin hojjechuuf murteesseera jechuun ibse. Waa'ee balaa erga mudateen torbee lamaan ta'e kana gama mootummaa Itoophiyaanis ta'ee imbaasii Itoophiyaa Daaree Salaamitti argamu hanga ammaa wanti jedhamee hin jiru. Balaa kanaan wal qabatee odeeffannoo dabalataa argachuuf IOM fi gaaffii dhiyeessee deebii eeggachaa akka jiru BBC'n ibseera. Godaantonni gaanfa Afrikaa keessumaa Itoophiyaan hedduun Taanzaaniyaa keessa darbuun jireenya fooyya'aa argachuuf imala rakkisaa keessa darbuun Afrikaa kibbaa seenuuf yaalu. Lammiileen Afrikaa hedduun lammiilee biyyootii biroo biyya isaanii keessa hojjetaniif ilaalcha gaarii hin qaban. Daandiin godaantonni kun imala isaanii dheeraaf fayyadamanis rakkoolee fi balaa hedduun kan guutedha. Ji'a Eebilaa keessa godaantota Itoophiyaa balaa konkolaataa irraa hafan 63 to'achuu Taanzaaniyaan beeksiftee turte. Godaantonni lammiilee Itoophiyaa ta'an kun daangaa Taanzaaniyaa fi Maalaawii bulchiinsa Nijoombee jedhamutti ture to'annoo jala kan oolan. Sadaasa bara 2022 keessa ammoo reeffa godaantota Itoophiyaa Maalaawiitti jumlaan awwaalamee argameen wal qabatee ilmi guddisa pirezidaantii duraanii biyyattii Piiter Mutaarikaa to'annoo jala oolfamuu gabaafsuun ni yaadatama. Gabaasa itti aanee qabnuun dureewwan Burkina Faasoo fonqolchaan aangootti ba'an irratti fonqolchi yaalame.
Burkina Faasootti humnootiin tajaajilli tikaa fi nageenyaa yaalii fonqolcha mootummaa guyyaa kibxataa irratti aggaamamee ture fashaleessuu mootummaan waraanaa biyyattii fonqolchaan aangoo qabate beeksiseera. Mootummaan waraanaa kunis yaalii fonqolchaa kan gaggeessan qondaaltota waraanaa fi qaamolee biyyattii keessatti tasgabbiin akka hin uumamneef hojjetanidha jechuun balaaleffate. Pirezidaantii yeroo Kumalaa Ibraahim Tiraaworee erga karaa fonqolchaatiin gara aangoo pirezidaantummaa yerootti dhufanii ganaa waggaayyuu hin guunne. Biyyi Burkina Faasoo kan hidhattoota milishaa Islaamotaatiin waliin wal waraansa keessatti argamtus bara 2022 keessa qofa fonqolchi mootummaa yeroo 2 keessatti gaggeeffameera. Ibsa mootummaa karaa TV'n roobii kaleessaa galgala dubbifame irratti namoonni muraasni hidhamuu fi kaan ammoo adamsaa jiraachuu kan himame yoo ta'u, dhimmicha irratti ibsi bal'inaan kenname hin turre. Ibsichis qaamoleen fonqolchichaa jaalan kaayyoon isaanii dhaabbilee riippaabilikii haleeluu fi biyyattii okkora keessa seensisuudha jedhe. Sa'aatiiwwaniinis duras ibsi pirezidaantii yeroo biyyattii baasaniin garaagarummaan jiraatulleen ce'umsa dimokiraasii nagaa qabeessa ta'e hoogganuuf kutannoo qaban walabummaa keenya mirkaneeffachuuf ilamaa taasisaa jirru dhaabsisuuf achuuf saachiileen adda addaa ni jiru jedhan. Juntaan biyyattii dursaa jirus filannoon baatii hagayyaa bara 2024 keessa akka gaggeeffamu beeksisee ture. Guyyaa kibxataa darbe oduu waraanaa jidduu komiin jira jedhu hordofuun deeggartoonni mootummaa dhibbaan lakkaa'aman daandii magaalaa guddoo biyyattii Ugaaduguutti baasuudhaan akka hiriira mormii taasisanis ture. Guyyaadhuma sanattis barruun jeewunee Afrikwee afaan Faransaayiin maxxanfamu odeessa maqaa humna waraanaa biyyaa balleessu maxxanseera jedhamuun aangaa'otaan dhorkamee ture. Gabaasa dhumaatiin UK keessatti namoonni basaastota Raashiyaa ta'uun shakkaman 5 mana murtiitti dhiyaatan. Namoonni miseensota gartuu basaastota Raashiyaa ta'uun UK keessaa hojjetan jedhamuun shakkaman 5 mana murtii Londanitti dhiyaatanii. Lammiilee Bulgaariyaa kan ta'an Orliin Rooseef, Bizer Dihaavaazoof, Kaatiriin Ivaanova, Ivaan Siitoyoonoof fi Vaaniyaa Gaberoobaa waliin ta'uun odeeffannoo diina gargaaruu danda'u sassaabuuf karoorfachaa turan jedhameera. Hagayya 2020 fi guraandhala 2023 gidduutti namoonni kun bakkeewwanii fi namoota Raashiyaan barbaaddu akka turan himameera. Shakkamtoonni kun hanga dhaddachi himati isaanii xumuramutti to'annoo jala turu. Kaayyoon hojii basaasaa isaanii Raashiyaan odeeffannoo isaanii fudhachuun bakkeewwan yookaan namoota kana irratti gocha ukkaamsanii fudhachuu dabalatee tarkaanfii haleellaa adda addaa akka fudhattuuf kan gargaaru ture jedhameera. Namoonni kun dhaddacha isaanii mana murtii Westminster irratti kan hirmaatan manneen hidhaa adda addaa 4 irraa gamaa viidiyoonidha. Shakkamtoonni 5 dhaddacha kana irratti maqaa isaanii fi bakka dhalootaa isaanii himuurraa homaa hin dubbatin callisanii turani. Qondaaltonni poolisii farra shororkeessummaa shakkamtoota kana to'annoo jala kan oolchan guraandhala keessa ture. Shakkamtoonni kun umuriin isaanii ganna 29 fi 45 gidduudha. Haati alangaa Kaatiriin Selbii himata shakkamtoota kunneen irratti dhiyaate yommuu ibsanitti abbaan qabeenyaa bakka hojii basaasaaf biyya kana keessatti isaan fayyadaman obbo Rooseef ture jedhteetti. Manni jireenyaa isaa kan ammaa cufameeru mana Great Yarmouth qarqara galaanaatti argamu ture. Obbo Rooseef hojii basaasaa kana UK taa'ee qindeessuu fi hoogganuun himatame. Hojiin akkanaa UK fi Awurooppaa keessatti gaggeeffama akka ture himameera. Ivaan Siitoyoonoof ammoo dorgomaa maarshaal aartii fi dorgommiiwwan UK muraasaa irratti nama hirmaachaa turedha. Bulgaariyaa keessatti dorgommii Samboo jedhamu kan gosa maarshaal aartii baha Awurooppaa keessatti beekamaa ta'e irratti hirmaachaa ture. Shakkamtoonni 5 nama Jaan Marsaaleek jedhamuun beekamu waliin hojjechuun himatamaniiru. Namni kun dhaddacha kana irratti hin himatamne. Obbo Rooseef ajaja kan fudhachaa ture biyya biraa irraa nama Jaan Marsaaleek jedhamuun beekamu irraa akka ta'e ibsameera. Jaan Marsaaleek lammii Oostiriyaa dhaabbata Wiirikaard jedhamu keessaa hojjechaa turee fi yakka hannaa erga raawwatee booda Jarman keessatti nama barbaadamu ta'uun beekama. Yeroo sanatti buufata xiyyaaraa kibbaa Viyeenaa jiruun xiyyaara dhuunfaa fayyadamee Beelaarusitti akka baqate amanama. Amma Raashiyaa keessa jira jedhamee yaadama. Abbaan seeraa kan kibxata mana murtii Westminstertti haasaa taasisaniin shakkamtoonni 5 kun onkoloolessa 13 irratti mana murtii yakkaa Old Bailey jedhamu London jirutti ni dhiyaatu jedhaniiru.
Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoowwan nuti har'aaf qabanne kana fakkaatu. Kaan waliin haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa jechaa Finfinnee Maltiimiidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa dhaamsa keenya.